torban tikendayo bendra kanati yaturam imota dadda miidiyaalee biyakeessaafi biyyaalaam adadureen irratti xiyyeeffatan fillee roga daddaatiin kanatti xiinxi allinuudha qophiin kuni haddaafis dhimmoota qabanneetiin qindeeffanneetti dhiyaanne hordoftoota qophii keenyaatiin isu wal barsiifne. Tole egaa dhimmoonni akkuma beekamu tibba kana dhimmi guddaan biyya keessaa miidiyaaleen elektirooniksii akkasumas miidiyaaleen maxxansaa websaayitoonni garaa garaa bal'inaan irratti xiyyeeffatanii gabaasaa turanii daawwannaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed lixa Oromiyaa godinaalee Wallaggaa fi godina Shawaa lixaa magaalaa Amboo daawwatanii wantoota hojiilee misooma isaan achitti jalqabsiisaniif eebbisan ture. Ajandaan guddaanii tokko kana ilaallaa kan gara biraa dhimmummaan biyya keessaa garuu biyya alaatitti raawwatame tokko Itoophiyaan gamoo imbasii biyya Tarkii magaalaa guddittii Tarkii Ankaaraatti ijaarsiftee gamoon sun xumuramee eebbifamee jira. Eebbifamuu gamootiin alattis walitti dhufeenna Tarkii fi Itoophiyaa irratti mariin bal'aan taasifamee jira. Walitti dhufeenni kun seenaan isaa maal fakkaata, amma sadarkaa maal irra gahee jira waan jedhu miidiyaaleen Itoophiyaatiif Tarkiillee gabaasaa turaniiru. Kanas ni ilaallaa. Xumura irratti ammoo Yaman keessatti gareen Huutii finqilee mootummaa Yamaniitiin wal lolaa ture. Bulchiinsi Tiraamp kan Ameerikaa jechoodha gara xumura aangoo isaatitti garee kana shororkeessaadha jedhee farrajuun isaanii beekama. Warri Baayden ammoo erga aangoo fudhatanii yeroo gabaabaa keessatti garee kana shororkeessummaa irraa haqanii jiru. Egaa kunis nagaa jiddugala bahaa irratti dhiibbaa maal qabaa, maaliif kana godhan waan jedhu miidiyaaleen garaa garaa bal'inaan gabaasaniiru. Dhimmoota kanneen ilaalla. Walduraa duubaa Muusaa. Eeyyani kan burri keenya miidiyaalee biyya keessaa fi biyya alaatii kan Mukhtar akkuma kaaftettiin kallattii waan gara dhimma jalqabaatti yommuu seennu ministeerri muummee Itoophiyaan Dr. Abiy Ahmed gara lixa Oromiyaatti kan tibba kana imaluu isaanii OBN dabalatee miidiyaaleen biyya keessaa hedduun isaanii kan gabaasaniiru. Keessumattuu miidiyaaleen tamsaasaatii fi akkasumas miidiyaaleen maxxansaatis uwwisa kennaniifii jiru jechuudha. Eebba piroojektootaa fi akkasumas piroojektoota haaraas jalqabsiisuu ture daawwannaan isaanii kun lixa Oromiyaa keessatti. OBN kallattiidhaanis daawwannaa ministeera muummee kana tamsaasaa turuun isaa ni yaadatama. Miidiyaa kamiin dura adda dura ta'ee hanga achitti imaluudhaan ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed faana kallattiidhaan achi tamsaasaa akka ture beekamaadha. Keessumattuu OBN miidiyaaleen kanneen birootis bifa oduutiin isaa ta'uu akkasumas bifa maxxansaatiin bal'inaan dhimma kanaaf xiyyeeffannoo addaa kennuu isaanii argina. Kan Mukhtaari. Tole egaa akkuma kaafte sirni kan ture lixa Oromiyaa magaalaa guddittii Qeellan Wallaggaa Dambidoolloo irratti sirni turee jira. Magaalaa guddittii godina Horro Guduruu Wallaggaa Shaambuu irras sirni gara biraa turee jira. Magaalaa Amboos akkasuma magaalota kanneen irraa OBN kallattiidhaan tamsaaseera. Miidiyaaleen elektirooniksii biyya keessaa garaa garaa dhimma kana bal'inaan gabaasaa turaniiru. Tamsaasa kallattii miidiyaaleen hedduu isaanii tamsaasa kallattii OBN tamsaase irraa fudhatanii jarris kallattiimaan tamsaasaa turaniiru. Egaa naannoo kanatti keessattuu magaalaa Dambidoolloo irratti daandii magaalaa Dambidoolloo Mugii fi lafa Dolloo jedhamu lafa sadan kana walqunnamsiisu kiiloomeetira 50 ta'u daandii kanaaf dhagaan bu'uuraa kaahamee daandiin kun kiiloomeetira 50 ta'a jennee jirra. Birrii biiliyoona 1 miliyoona 600 oliin ijaarama. Horii kana mootummaa federaalaatitu danda'a. Egaa daandii waggaa 3 keessatti hojjetamee xumurama jedhame kanaaf dhagaa bu'uuraa ministeera muummee Dr. Abiyyitu kaahanii isaan duukaa ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqee Makonnaniif qondaaltonni naannolee garaagaraas irratti hirmaatanii jiru. Egaa isa kana irratti ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed wanti jedhani godinaaleen Wallaggaa godinaalee qabeenya uumamaatiin badhaan ta'uu isaanii albuudaaleen garaagaraa jiraachoo qabeenyi bunaa qabeenyi garbiraallee bal'inaan jiraachoo isaa kaasanii jiru. Egaa seenaa keessattillee seenaa qabsoo Oromoo akkasumas seenaa qabsoo biyyaa keessattillee godinni kun godina seenaa guddaa qabu jedhanii godina misoomaan dagatamee ture amma garuu kana booda misooma godina kanaa hin saffisiifna jedhanii
daandiiwwan godinaaleen Wallaggaa kuni naannoo Beenishaangul, naannoo Gaambeellaa, naannoo Amaaraa akkasumas godinaalee Oromiyaa ollaa san argamaniin walqunnamsiisan babal'isuudhaan misooma godinaalee kanaa saffisiisuuf mootummaan kutannoon hojjeta jedhanii Muusaa. Projektoota eebbisuu qofxeessuu hin taane akka duraatti akkuma beekamu waggootiiwwan darban keessatti dhakaan bu'uuraa wayii ni kaayama. Dhakaan bu'uuraa sun moofee araraayitiin mul'ata waggootaan booda projektootiin illee achi buutiin isaanii sun hin mul'atin tajaajila uummataatiif akka jedhame akka osoo hin godhamin. Dhakaan bu'uuraa qofxiidhaaf hadiraan ho'eetiin achumaan dagatama dura jechuudha waggootiiwwan darban keessatti. Kanaan beekamtee biyyi muuxannoon isii jechuudha keessumattuu waggootiiwwan 27 bara gareen TPLF bulchaatiin turetti kanaan akka beekaman ifa gadhaadha. Garuu kanammaa kana maaltu adda godha yommuu jedhamu piroojektoota tamma tarreessite miidiyaalee wabeeffattee jechuudha. Akka bu'uuraa kaa'uu qofxiidhaan hin deebine muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed. Ifaan piroojektoota kana jalqabsiisan durumaan wanti marti nutti qophaa'ame kontiraaktara kan hojjetu wajjinis kan walii galteen raawwatame. Kallattimaan dhakaa bu'uuraa kaa'u osoo hin taane muuxannoo wanti bareedaa ta'e wanti gaarii abdii koruu danda'u maalidha? Dhakaa bu'uuraa muuxannoo dhakaa bu'uuraa sanii hojiidhaan jalqabsiisuudhaan bakka buusuu isaaniitti kan mul'atu kun waan aaga. Abdii qofaan akka hafu osoo hin taane qabatamaan hojiin jalqabame tariiti. Piroojektoota kanarraa uummanni dheebuu bu'uuraalee misoomaa qabu kun akka fayyadamu gochuudhaafi abdii kan horuu qofxeessu hin taane amantaas akka qabaatu piroojektoota isaa akka ta'e akka hubatuufi kan gargaaru ta'uusaa jechaadha. Kun muuxannoo haarawaa akka hubattutti yeroo dhiyoo as biyya kana keessatti piroojektoonni gariin osoo dhakaan bu'uuraalee osoo eegalamuu isaaniillee hin beekamin gargariin jechuudha eebba isaaniitti kan mul'ataatti hin jiru. Yeroo dhiyoo asitti wanta akkanaa kanatu taajjabamaatti hin jira biyya kana keessatti. Muuxannoo ture san hambisuudhaafi hojii eegalchiisuudhaan kanatti haroowwan jalqabsiisuun kun amantaa uummataatis cimsaatiin waan deemu ta'uusaati kan hubannu. Miidiyaalee maxxansaa dhimma kana keessumattuu daawwannaa fi akkasumas piroojektoota eebbisuu fi eegalchiisuu muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed bifa maxxansaatiin baasan keessaa gaazexaan Addis Zaman kan qabateetiin ba'e fuullee fuulduree isaa irratti kun isa tokkoodhaan suuraa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fuullee isaa jalqabaa irratti bal'inaan kaaseen booda. Dhimumaatti amma duratti kaafte kana keessoo isaatti bal'inaan balballoomseetiin jira. Ilmaayyuu fuullee isaa irratti suuraa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediitiin gaditti wanti isaan jiran keessaa fudhateetiin gaazexaan Addis Zaman kun afaan Amaaraatiin kan maxxanfame jechuudha. Irra xiyyeeffatee kan katabe akkuma daawwatamu kanatti maal jedhaa ergaan kun. Uummanni Oromoo Wallaggaa jedhanii bilisummaa Itoophiyaatii fi akkasumas qabsoo biyya kanaa keessatti qabsoo Oromootii fi akkasumas tokkummaa biyya kanaa bilisummaa biyya kanaa keessatti bu'uura guddaa akka qabu kaasuu isaaniiti jecha ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kaasan fudhateetiin gaazexaan kun kan maxxanse waan nama tokko tokko kaasuudhaaf piroojektoonni kun yeroodhaa gara yerootti kaagateen ijaarsaatis daddabalaa deemuun isaa beekamaadha. Mootummaan bajeta hin qabu jedhee duubatti waan hafee miti akka asirratti gaazexaan kun bal'inaan keessoo isaatti bal'inaan kaasetti keessumattuu piroojektoonni daandii iddoowwan sadanitti amma duratti OBN faati kallattiidhaan miidiyaan kanneen biroos OBN irraa fudhatanii tamsaasaatti turan jettetti. Daandiin kiiloomeetira 50.9 kan ta'u hojiin isaa kan eegalame kanaa fi baasiin isaa bajeta isaa kan qabame mootummaa federaalaa irraa gara birrii biiliyoona 1,600,000 kan ga'u ta'uusaati kallattii kanaan piroojektiin kun hin raawwatameetiin kan eegame. Akkasumas amboo guudaritti akkasumas shanan sayyoo asfaaltiin hojjetamu immoo isa kan birootiin akka asirraa gabaasni kun mul'isutti jechuudha. Daandii kiiloomeetira 110 fageenyisaa jechuudha.
Projekti kanaaf immoo waliigalatti gara biliyoona 4 miliyoona 6 ta'utu kan ramadame ta'usaati. Isaan hafan miidiyaalee hubeeffachuudhaan itti fufuu dandeette kaa Mukhtar? Tole, dhimmi gara biraa magaalaa Shaambootti. Magaalaa kanatti immoo ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed daandii asfaaltii hojjetamee xumurame eebbisanii Shaambuu Baakkoo jechaadha kiiloomeetira 60 tuqaalama ka ta'u jechaadha kan eebbisanii daandiin kun bajatuma mootummaa ramada birrii daandiin kun birrii biliyoona 1 oliin hojjetame daandiin kunin naannoo magaalota kanniin lamaan wal qunnamsiisaa sochii geejjibaa jidduu sanii jiru sochii dinagdee jidduu san jirullee caalaatti ka saffeessu ta'uu isaatiitu sirna kanarratti himame godina horro guduro wallaggaatti kana qofa miti daandii haarawaa hojjechuudhaafis daandii asfaaltii haarawaa kiiloomeetira 95 hojjetamu Shaambuu Agamsaa jedhamu magaalota kanniin lamaan wal argisiisu birrii biliyoona 2 hojjetamu daandii kanasi ijaarsi isaa jalqabamee jira jechaadha akkuma reejoo itti kontiraaktarri hojii isaa akka eegallu taasifamee jira waggaa 3 wal akka itti xumurama jedhamee yaadame inni gara biraa innummaan ati amma reef kaafte kan amboo kuni daandii kiiloomeetira 110 dheeratu egaa magaalota reef kaafte amboo guudar sayyoo shanan iddoowwan jedhamu kanniin wal qunnamsiisaa kanaan wal qabatee waa'ee misooma amboollee bal'inaan haasa'anii jiru ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed naannoon kunis naannoo qabsoo oromoo keessa gahee ol'aanaa qabu ta'uu isaa naannoo kana misoomsuudhaan mootummaan kutannoo ol'aanaa akka qabu daandiiwwan bal'inaan keessattuu daandiiwwan magaalaa amboo godina shawaa kibba lixaa magaalaa walisoo akkasumas haga salaaleellee deemuu danda'u gara ficheellee daandiiwwan fullaasanii akkasumas amboo geedoo baakkoo Shaambuu achumaan qabatee gara goojjaamitti daandii ce'ullee daandii sanis sirnaan ammayyoomsuudhaan mootummaan guddinni magaalaa amboo akka saffiso magaalaan amboo akka niyoorkiitti akka guddattu niyoorki akka taatu hojjanna jedhanii egaa kanaaf akkuma olii galaatitti iddoowwan 3 kanatti dhaamsi ministeerri muummee dhaamammaal innini keessattuu naannoo wallaggaatitti mootummaan naannoo kana misooma naannoo kanaa kana dura xiyyeeffannaa misoomaa dhabe jijjiiruudhaaf hojii guddaa hojjetaa akka jiru hawaasnis gahee isaa akka bahu keessattuu nagahaaf tasgabbii naannoo isaa eeggachuu irra gahee guddaa akka bahu dhaamanii ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqee Makonnanis sirna kanarratti argamanii maal jedhanii tokkummaaf misooma biyyaatiif hojjetaa jirra jedhanii hawaasnis akkuma jedhame san misoomaaf cimee gahee isaa gumaachuu akka qabu dhaamaniiru egaa Muusaa. Dhugaa dubbachuudhaaf kaa keessumattuu godinaaleen amma miidiyaalee hubeeffannee jirre kunniin misoomaan keessumattuu bu'uuraalee misoomaa ta'een godinaalee Oromiyaa hedduu dagataman keessaa isaan jechuun danda'ama Wallagga Arfanii fi akkasumas Lixa Shawaasuu yoo taate dheebuu bu'uuraalee misoomaa bal'inaan akka gaafiitti akka gaafii ijootti uummanni kaasaatiin turuun isaa beekamaadha. Hojiin amma piroojektootiin amma daandii jalqabaman kunniin gaafii uummataatiifis deebii tasa kennu jechuudha. Kun waan aaga jennee fudhachuu hin dandeenye gama miidiyaaleetiin yommuu xiinxalamutti jechaadha. Tariitii keessumattuu amma amboon kaafteerta godina shawaa lixaa jechuudha. Jijjiirama amma dhufe kanaaf keessumattuu jijjiirama biyya kana keessatti haaromsa gadi fageenyaatiif jijjiirama waliigala sirnicha hanga jijjiirutti kaasuu keessatti uummanni kunniin kan Wallagga Arfaniittis haa ta'u uummanni shawaa lixaa amma amboo seentarii isaa taate jiddugala taate jechuudha. Iddoo fakkeenya qabsootiin beekamudha. San qofxii osoo hin ta'in qabsoo kana keessattis uummata gahee guddaa gumaachaatiin tureera. Fakkeenyummaa gaarii uummata qabuudha. Gaafiin isaa ijoon kan uummanni kaasaatiin ture keessaa keessumattuu naannoo isaatti daandii aspaaltii hin qabnudha. Bu'uuraalee misoomaa kanneen birootis hin gaafatu. Kanneen keessaa akka ijootti kan kaasaatiin turan magaalotti kanneen daandiiwwan akka naannoo biraatti maa babal'achuu dhabanii daandiin aspaaltii maa hin uumamne. Akka yaadattutti yeroo TPLF biyya kana bulchaatiin turetti waggoota muraasaan duratti yaadattu taanaan daandii baadiyyaa kana hundaa wal qunnamsiifne jechaatiin turani. Daandii cidhachaaf daaraatii fi akkasumas dhakaatiin wal qunnamsiifne jedhanii keessumattuu piroojektii Yuuraap yaadatta. Babal'ina daandii misooma baadiyyaa jedhameetiin birrii
biliyoona lakamu fi biyatti liqaran biyatti argatte maqaadaan diteen kaajoolee baratanii hojii dhabeeyyii adda addaatti gurmeessanii haala akkasiitiin hojjetamaatiin turuun isaa ijaarratama. Bakka hedduu hedduutti daandiiwwan sunniin gara dacheetti deebi'aniiti hin jiru. Margi irratti margee miilaanuu keessa deemuudhaaf rakkisoo taniiru. Fakkeenyummaan daandiitu irraa kan dhabames hedduutu jira jechaadha. Kanaan biyyi daandiidhaan wal qunnamteerti aanaa faanaa wal qunnameera gandaaf gandi wal qunnameera jaramaatiin uummanni kun soomaatiin tureetiin jira jechuudha. Kan amma tariiti daandii istaandardii isaa sadarkaa isaa eeggate gara aspaaltiitti ol guddisanii bifa haarawaan piroojektoota kanneen jalqabsiisuun uummata kanaaf aaga guddaadha jechuu hin danda'ama. Kana qofti sun taana amma shawaalee xaawaa fudhanne. Piroojektiin Wancii keessumattuu indastirii tuurizimii biyya kanaa gara fuulduraatti ni ceesa jedhamee ittiin hedamuu fi karoorri isaa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmediitiin iddoowwan sadan biyya kana keessatti karoorfaman keessaa piroojektiin Wancii indastirii tuurizimii kun saffisiisu isa tokkodha. Kunis kan hojii wal qunnamsiisuudhaaf indastirii tuurizimii saffisiisuudhaaf hoo daandiin jiraate malee turistoonni biyya alaa dhufan investimentiin hin babaddatu. Kanaaf waa hedduu hojii dhabummaas dhiphisuufis ta'ee jiruuf jireenya uummata kanaa saffisiisuudhaafis ta'ee akkasumas tajaajila adda addaa argachuudhaaf gara jireenya ammayyaatti uummanni akka ce'u gochuudhaaf piroojektiin kunniin jalqabuun isaanii aga guddaa yoonitti fudhachuu hin dandeenya. Jalqabsiisu qofti sun taane sirna hordofiif to'annootis jiraachuu akka qabudha. Kanaafis mootummaan waan qophaa'e fakkaata. Garuu yeroodhaa gara yerootiin haga tariiti. Yaannaa roobni kun hanga baramaatiin aadeffatamaatiin deemutti kontiraaktaroota yoo ta'anii lafarra butuun jira. Vaareeshiin koostii kan inni eeggachuudhaaf jedhaniiti meeshaan dabalee waan akkasii sababii adda addaa tarreessuudhaan lafarra butuun jira. Kanaaf mootummaan sirna hordofiif to'annoo qopheeffatee jiraniitiin tilmaamuu hin dandeenya. Kanarraa ka'uudhaan hoon qopheeffanne illee yaadamu waan qabudha. Lafarra butuun kun akka hin uumamnee fi lafarra harkisuun imala qocaa qofti akka hin taane piroojektootni amma eegalaman kunniin yeroo jedhaman keessatti raawwatamanii uummataa fi tajaajila kennuu akka danda'anii fi dhalootaafis bu'uura ta'uu akka danda'anii fi biyyattii tanas gara fuulduraatti ceesuu akka danda'anii fi ga'ee guddaa gumaachuu akka danda'anii fi hordofiif to'annoon cimaan jiraachuu qaba. Kanaaf uummannis gaafachuu qaba. Hoo piroojektoonni kunniin lafarra harkifaman onnatee gaafachuu qaba. Piroojektii isaati. Yoo hojiin isaan wanti hin tolle bakka tokko tokko jiraate ogeessa haa ta'u maal haa ta'u mootummaan federaala qophii eeguu sun taane mootummaan naannoollee jechuudha. Dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennanii sirna hordofuuf to'annoo mootummaan diriirsee yoo jiraateef kallattii kanaan yeroodhaa gara yerootti hordofamuu qaba jechuun danda'ama asirraa ka'uudhaan yommuu xiinxalamutti kaa'u Muktaar. Egaa daandiiwwan kunniin bu'aa maal qabanii faayidaa maal qaban waan jedhullee badhinnaan ilaaluun barbaachisaadha. Lixin Oromiyaa akkuma beekamu naannoo qabeenyi uumamaa ol'aanaan jiru bosona bal'aa qaba. Isaan wal qabatee hojiin qonnaa bal'inaan jira. Qabeenyi loonis jira. Akkasuma albuudaaleen garaagaraa illee jiru jechaadha. Amma naannoo Wallaggaa albuunni warqee jira. Albuudaaleen gara biraallee kan dhagaa marbil jedhamu kanas kanaaf kan kana fakkaatan jiru. Egas sochiin tiraafikaa naannoo san jirullee sochii uummata naannoo san jiruutii fi qabeenya potenshaalii jiru kanaan wal qabatee sochiin tiraafikaa jirus jira. Kana caalatti cimsuudhaan guddina dinagdee naannoo sanii saffisiisuu keessatti gahee guddaa qaba. Akkasumas naannoon Gaambeellaa naannoo qabeenya uumamaa olaanaa qabu naannoon Beenishaangul akkasii qabeenyi naannoo san jirus gara jiddugala biyyaa akkasumas gara gabaa alaatiitti akka dhiyaatuufillee gahee olaanaa qaba. Egaa kana kallattii garaagaraatiin miidiyaaleen biyya keessaa akkuma kaafne elektirooniksii. Gabaasaniiru tajaajilli oduu Itoophiyaa illee bal'inaan gabaaseera. Nama ragaalee ilaale baay'een isaa tajaajilli oduu Itoophiyaa illee kan gabaase jiranii. Egaa kana akkuma amma eegalli piroojektii kanaa gabaasan miidiyaaleen hordofanii bifa amma reef kaafteen dhaabbileen tokko tokko haalli itti harkisan jiraachuu waan danda'uu fi kana duukaa bu'anii sadarkaa inni irra gahe yeroon taa'ee jira yeroo sanii hojjetamaa jira hojjetamaa hin jiru kana laaluun barbaachisaadha. Egaa kana kanumaan laallee dhimma itti aanutti ce'inee hoo Muusaa? Kanumaan gara dhimma keenya lammaffaatti jalqabarratti hordoftu qophii kan hordofaa jiran dhiyeessetti yommuu ceenu walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Turkii ilaalla. Tibbana kaa keessumattuu gamoon embaasii Itoophiyaa magaalaa Aankiraatti argamu biyya Turkiitti argamu hojjetamaatiin ture xumuramee eebbifamuu isaatiin sirna eebbaarratti itti aanaan ministeera muummeetii fi ministeera hajaalaa Itoophiyaa
dammaqee makoonin achitti argamaniiru jilli isaan durfamu achitti argamanii gamoo kana ministeera dhimma alaa tarkii wajjin eebbisaniitiin jiru. Hooggantoonni olaanoon biyya Turkiitis sirnicha irratti qooda fudhachuu isaaniitii miidiyaaleen an dubbise kan ifa oomsisanii imbaasii banuu qofti osoo hin ta'in waan tokko tokko kaasuudhaafi Itoophiyaa fi Turkii keessumatti walitti dhufeenyi isaanii turee buleetiin jira. Seenaan duuba akka hubachiisutti achi fageenyaan yommuu ilaallamu gara jaarraa 16ffaatti achi fudhata. Keessumattuu yeroo waraana Adil jedhamu biyya kana keessatti gara baha Itoophiyaatti achirraa ka'a garuu bifa adda ta'ee fi akkasumas bifa ammayyaa'een walitti dhufeenya dippiloomaasii Itoophiyaa fi Turkii kun erga eegalamee waggaa 125 akkas lakkoofsiseera. Akka lakkoofsa awurooppaanotaatti bara 1896 keessa Itoophiyaa fi Turkii ifaa fi ifatti walitti dhufeenya dippiloomaasii kan eegalan jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan kanaaf waggaa 125 akkas lakkoofsiseetiin jira. Yeroo dhiyoo asitti waggoottiiwwan muraasa darban keessatti ka'a keessumattuu walitti dhufeenyi Turkii fi Itoophiyaa kun fooyya'aatiin yeroodhaa gara yerootti cimaatiin dhufeera. Afrikaa keessaa akka ragaan dubbise tokko tokko mul'isutti imbaasii banuudhaan Turkii biyyi yeroo jalqabaatiif Afrikaa keessatti imbaasiitti banti Itoophiyaa ta'uu isaati ragaan kan mul'isu jechuudha. Wayiti ammaa kanatti keessumattuu walitti dhufeenya biyyoota kanaa gara sadarkaa olaanaatti ce'aa jiraachuu ragaalee adda addaattu mul'isa. Waan tokko tokko kaasuudhaaf keessumattuu hammantaan investimentii Turkii fi Itoophiyaa wayiti ammaa kana gara birrii gara doolarii biiliyoona 2 fi akkasumas miiliyoona 500 ga'uu isaati ragaan kan mul'isu. Piroojektoonni investimentii kunneen gara namoota 30,000 wal ta'aniif carraa hojii akka oomanis ragatu ibsaa. Kun ragaa yeroo dhiyooti. Ragaan akka lakkoofsa awurooppaatti bara 2018 fi 2019 dubbise gadi fageenyaan dhimmoota kanneen haala kaasantu jira. Hammantaan daldala Itoophiyaa fi Turkiitis gara doolarii biiliyoona 1 wal caaluu isaati ragaan an dubbise kan ifoomsu ragaa argadheerraa jechuudha. Kun yeroodhaa gara yerootti cimaa jiraachuu fi guddachaa jiraachuu isaati. Kun ragaa yeroo as dhiyooti. Achiin dura garuu ragaan bara 2018 fi 2019 kan ifoomsus wantoota biraati. Sanniin booddee irra kaasuu dandeenya. Hubannoodhaaf akka tolutti imbaasiin banamuun isaa walitti dhufeenya biyya yeroo ammaa kana tarii addunyaa irratti siyaasa addunyaa irratti dhiibbaa olaanaa biyyoota keessaatiin jiran keessaa yeroo dhiyoo asii akkuma beektutti qophii keenya Sona Miidiyaa asiin dura darbaatiin ture keessattis akka darbaa kaafnetti Turkii dhiibbaa olaanaa geessuudhaan addunyaa kana irratti jechuudha. Yeroodhaa gara yerootti biyya saffinaan cimaa jirtu akka taate beekamaadha. Kan faana ka'an atis ragaa dubbifte baxinaan kaasnee hiikaan isaas maali kan jedhu kana faana miidiyaalee odeeffannee xiinxaluu dandeenya mukutaale. Tole, egaa dhimmi kunis dhimma guddaadha. Biyya keessaa miidiyaaleen OBN's, EBC faana akkasumas miidiyaaleen gara biraallee bal'inaan gabaasaa turanii jiru. Miidiyaalee maxxansaa gabaasan keessaa tokko gaazexaa mootummaa The Ethiopian Herald jedhu gamoon haarawaa mootummaan Itoophiyaa gamoon imbasii jechaadha magaalaa guddittii yookaan teessoo mootummaa Tarkii magaalaa Ankaaraatti ijaarsise eebbifamuu isaa kaasee bal'inaan gabaasee jira. Gamoo kana kan eebbisan ministeera muummee itti aanaa fi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqee Mokonnanii fi ministeera dhimma alaa Tarkii Mavluut Kavasogluu isaan lamaan tolii eebbisanii. Wayita kana ministeerri hajaa alaa Itoophiyaa obbo Dammaqee Mokonnan akki jedhan Itoophiyaa fi Tarkii biyyoota seenaa cimaa qabanii walitti dhufeenya cimaa qabanii gamoon kun eebbifamu walitti dhufeenya kana caalatti cimsa jedhanii ministeerri hajaa alaa Tarkiis wanti kaasanii imbaasiin kunniin walitti dhufeenya biyyoota lamaanii caalatti cimsuu ta'uu isaa dubbatanii Itoophiyaa fi Turkii biyyoota walitti dhufeenya seenaa ol aanaa qaban jedhanii akkuma reef kaafte bara waggaa 1925 dura walitti dhufeenya biyyoonni lamaan eegalanii
bara kuda saddeesa galtami jaha jechoodha yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa keessatti qonsulaa bante Tarki magaala Hararitti baname qonsulaan kunin qonsulaa seena qabeessa jechoon ni danda'ama bara 1912 tti baname booda ragaru imbasiin guutuun kan baname magaala Finfinneetti bante Tarki bara 1920 jaha bante Itoophiyaallee bara 1930 jaha Turki keessatti imbasii banuu si miidiyaaleen biyya Tarkiillee bal'inaan gabaasanii jiru dhimma kana Anadolu miidiyaan jedhamu akkasumas websaayitiin ministeera Hajaa Alaa Tarkii akkasumas Daily Sabah miidiyaan jedhamullee dhimma kana seenaa isaanii duubatti deebi'anii gabaasanii jiru Turki Afrikaa keessatti Afrikaa Sahara gadii keessatti jechoodha yeroo jalqabaatiif imbasii kabante Itoophiyaatti Afrikaa walitti dhufuuf seenaa guddaadha jedhanii kaasanii imbasii kanallee warra Turkoota achi booda walitti dhufeenna Afrikaa waliin qaban caalaatti imsa akka dhufanii amma biyyoota 42 keessaa imbasii akka qabanii Turkii ragaaleen kunniin ni kaasanii gama investimentiitiin akkuma reef kaaftee doolaara biliyoona 2.5 billion ol investi godhanii jiru Turkoonni imbasii akka qabanii Turkii ragaaleen kunniin ni kaasanii gama investimentiitiin akkuma reef kaaftee doolaara biliyoona 2.5 billion ol investi godhanii jiru Turkoonni Itoophiyaa keessatti kaampaaniiwwan 200 ol ta'anitu kan Turkii Itoophiyaa keessatti socho'anii nama kuma diddama caaluufis carraa hojii akka uumanii ragaaleen miidiyaaleen Turkii gabaasanii ni eera. Ragaa bara 2018 fi 2019 jiruudhaan sirrima kaaftee ragaa yeroo dhiyootiin walitti hammaatte jechaadhaan carraa hojii sababii investimentii Turkiitiin Itoophiyaa keessatti uumame gara namoota 1,300 ol guddachuu isaati. Egaa kan gara biraa gama daldalaati yoo fudhanne daldalli biyyoota lamaan jidduu jiru bara 2018 jechoodha. Doolaara 300,000 fi 55,000 fi 5,000 ture kan doolaara Ameerikaa jechoodha. Kana keessaa doolaara 300,000 fi 21,000 kan Turkii gara Itoophiyaa ergite doolaara 34,000 ammoo kan Itoophiyaan gara Turkii ergite jechaadha. Daldalli kun bara 2019 jechaadha. Lakkoofsi eeraa jiru kun hundisaa akka lakkoofsa Awurooppaatitti gara doolaara 300,000,98 itti guddate. Kana keessaa doolaara 300,000,78 kan Turkii yoo ta'u doolaara 27,000 ammoo kan Itoophiyaan gara Turkiitti ergite. Amma garuu daldala kana barana jechaadha. Biyyoonni lamaan waliin mari'ataa jiranii gara doolaara biliyoona 1 waggaatti garasitti guddisuudhaa fi carraaqaa akka jiran ragaaleen argisiisanii. Walitti dhufeenna kanarraa faayidaa maaltu argama waan jedhu wantoota miidiyaaleen garaagaraa gabaasanii ilaaluun hin danda'ama. Turkii yeroo ammaan kana biyyoota saffisaan teekinooloojiidhaan, dinagdeedhaan, saayinsiidhaan biyyoota guddataa jiran keessaa tokko gama humna waraanaatiinillee Turkii biyyoota cimaa taatee dhufaa jirtu. Biyyoota akkanaa waliin hojjechuun bu'aa guddaa qaba. Bu'aa siyaasaa guddaa qaba. Bu'aa dinagdees guddaa qaba. Kanas gama militariitiinis yoo fudhanne Turkii jiddugala bahaatitti humna militariitiin biyya cimtuu jedhamtu humna waraanaatiin jechoodha. Akkuma kana dura gabaasaa turre waldiddaa Liibiyaa keessatti uumame keessatti gareen gara bahaatitti argamu jechaadha kan Ijibti faati gargaaran kan Saudiin faati gargaaran mootummaa dhaabbanni biyyoota gamtoomanii beekamtii kennan erga fonqolchuu gahanii magaalama muummitti illee gartokko erga harkaa qabatanii booda Turkii irraa gargaarsa argateen jara san ofirraa deebisuun isaanii beekama. Waraana Azerbaajaanii fi Armeeniyaa keessatti Azerbaajaan deeggarsa Turkiin irraa argatteen waraana san injifachuun isaanii beekama. Kana caalaallee sochii ol aanaa kana dura Ijibti jiddugala bahaatiif naannoo kaaba Afrikaa kanatti argisiisaa turte kanas dhaabsisuu keessatti Turkii gahee guddaa gumaachaa jirti jechaadha. Liibiyaa mattu garee warri Ijibtii gargaaran garee san deeggarsa Turkiitiin garee sun duubatti deebi'uun ni yaadatama. Ijibti ammoo yeroo ammaan kana misooma Itoophiyaa keessatti ejjennoon jarri qaban ni beekama. Kanaaf Turkii waliin hojjechuun gama hundaanuu gama siyaasaatiin illee gama hundaanuu bu'aa olaanaa qaba jedhanii ilaaluun ni danda'ama. Muusaa, faayidaan dippiloomaasii kun faayidaa garlammeeti jechuun Turkiifis Itoophiyaafis faayidaa guddaa kan uumu jechuun danda'ama. Akkuma amma dhimmoota achi fageestee kaaftette jechuudha. Faayidaan garlammee kun waa hedduu ilaalama. Amma amantaan investimentiin doolaarii biiliyoona 2,500,000 ta'u Turkii Itoophiyaa keessatti dhangalaafteen gara namoota 1,300 oliitiif carraa hojii uumuun isaa kun waan tokko
want to connect us under the Kanaf Faida fi Fedin Turkitis, Ethiopia Kesat, Baba the Char of Ajira Chogarsi, Saichura, Kanahomu, Fagestin, Laluti, Hamini Kani Utana, Ethiopia, Rawatamud and Damofi, Hagum, Yojra, the Turkish Tedal Techun and Dam, Gam Kambrotin, interesting seeing if I don't see one to come and do Ijichara. Investment to win Gurdora, Kesmatun. Investment in hoch utin biya kana kesa technology addan fiduran oji wurdan hojetama ka trofiam so hojetama tinaka jiru be kamaran asuma wajiro dana ma obenni adama kesa targama adama kesa tuturkem industry hochu eti turkiram gudasa akka ogotan durayarte be kamaran Charaoji na mote du fo meti njiram industry wachu kuni akasuma godina dana na godina dawromi ana na finfinet akasuma investment men gurda kabu interesting turki garabar bade nu haya damu Ethiopia ke sa tabad charu fu saati kana gersi sun kanaf mote na madurat atikafte sun Akafete dan fint arura fi biyotin kan nindiro to parata gamani yojirate biya ka turki kan nifana walit rufe ye diplomasi gudda fi akasmas faida gallem de gomsendo umun hi ka gudda ka bechoni nidendama hi ka gudda ka bachu qofti suntane gudda biyota lamani tifis Ethiopia na kan ugamne fis faida gudda ka bachoni nidendama imta ko sun kafde ibren debar gotan duratti de gersa aw kan gargarsa bi turki rar gamen nanu tigray te kan argamu netti tar midan kan regaye masjid al najashi sene qabesi malaka gargarsa ci argame ni kan harone amma to ko jechoram gama kanan walit rufeni adasta arantan Ethiopia jin in Suraf again Turkey Gumacha Sanger to Oranak of Jecho Suntani, Gamut Trufenia Adati, a customer's name of Nomad to Meta of Metatisi, Chimajra Chusati, Akma Yaretutica, Yerodunasi, Bihana Kisatigam Media TV, Yofurane, Filmigan Turkey, Adafi, a customer's Jerenia BSN Mukusan, Lemuan to Pierre Hit to Jaratamat in Jurichor. Yero dagara yero ba yero tamat injiru nam na wida rega filmi won kallin jirenya sa ach ke sa takka dawit takka ufarga ta ke sa tin tala chura media le to to ko wor filmi rat yefatu media le darbani adafi akasumas wor tu fe nyom matto ta tas jirenyes gama uji arti kanan uji filmi kanan ummata to ta ke sa sina tin jira chura ko wor tu fe nyi biyo ta kana hangami dig fage fata kajim kam mutti suram kana jechon kam kesumatun gama bardo ta dilo furan la mafakkena yero gota murasa asitti lemmi won ethiopia heduf charra scholarship bilisan barachu motuman turki mijessen namotine dun charra bardo ta argataniru hamma phd tikam baratan degree la mafaraka sang phd tikam baratan degree jer qaballe wor baratan baqecha dufat injiru magalota turki adda ke satti kanin qofte suntana madaldalli fakkenaf homisha ocufana ulqabate kalatti dana chama motin daldalana kuma duwayte diddemani akko chaayete diddemani daldalat injiran gara ankrati fi akasmus magalota turki kanin brotis imaludan daldaltoni baqi ingres dema yero dagare yotti hojin daldala sane jichate injiranisi baqi chaaru fusati kan garru kun hundum tuulti dabalameti mal mudisam wirt rufeyni turki fi ethiopia kun faida gallemme ugom sudaf hammam safinnan jijira mudsa kajiru agarsisan turki aka biye safinnan cimatin sodatamatin jirtutti nagarno karaba yaratan durattis kaftetin jirtan nagarno karaba
Azerbaijan fi Armenian yero dabalitin trombulchis irratti Azerbaijan ak gargar se cina gote fi injifanne yero gaba ke to ar sun gulemu akdende asratti kafnetin jirram mayna mari den midan timudate fi iba muslimata regatin trake satsi lemiwan orduta banta islama che ibangatin tre kalati dabakani presidentin turki tayib erdogan achitti dawatani gargar se namomatis guratin akaturan ogotan duratti regari media ni tokko tokko mbani inni mudiso choram bikam ko setto echara am soria ke setto sigain turki kamdu gudaran nanu sent negenya aftas gabbi busurafi soria ka dirre woranan tane ogochuraf Lida ke sa tatu kafte tinjirtan tarren biyotatis gara humnatin power akata poweri biyota humna biyota fara wal kabate lida ke sa te hal turk ya tetin nalu sani akafe tana kuruma mefi gote turk hangam gurmu je fatafina kirtu fi ak sudatama tinjirtu kam sura mirifarin turki Charisek awak kau fikir ni atas suntana kau video tak litang isan gurdo ti, ulit terfikir Rusia ujin kau faras kasurani, mesyari amajo mani head gurdo bintang curan istai Rusia faran argat curan, hamba fumiani tercura teknologi dan gargarani, hangga Amerika yu Donald Trumpin wala cisuti akgay ni ada tan, yerodi otte mesyari orana gurdo Rusia ra bita techara ravarota urana gurdo fi akasumas urana galaba ratifis fayda gudda gumachu kanden dan bua technology amma mishale gurdo bua technology amma achira bita ten gurmusi ufi akaje fatte be kamaran gaf afrika kan kesa tis gay gudda gumacha finjirta ge somalia ti fi akasumas ethiopia dabarate jechora nanno libya qofti suntane investment ya disu qofti suntane turki kesmo to budget dugale sar darbiten ardishiatif afrika ke satsin sochi disin gocha te injirtu kuni hamam cimatin ak dem tefi egay gudda gumacha te nak jirtu kanagar si sura kun etiopia jil fen goram kun kanafana he kamus tin talamus wanden dawra muktar gama barnotatin akumaref kafte hagu barakum ala mabdigda ma jecho da gabara de ngadda takal ko safaranji ti lamileen Itoophiyaa dhibba jaha caalan Turki keessatti iskoolarshippii argatanii baratanii jiru gama oomishaaleen Turkii Itoophiyaa keessatti beekamoodha keessattu uffanni Turkii uffata baay'ee jaalatamu Itoophiyaa keessatti bal'inaan oomisha isaanii gabaa irra jiru meeshaalee elektirooniksii garaagaraatiinis gabaa keessa galaa jiranii garuu daldala kanaan wal qabatee maaliin nuti ta'uun irra jiraatu akkuma reef kaafne ragaalee reef kaafne akka argisiisutti irra jireessi isaa oomishaale tarkiitu asitti gurguramaa jiran jechaadha gama Itoophiyaatiinis humna cimsatanii gara asitti erguudhaan trade balance waan jedhamu jira daldala keessatti meeshaaleen biyyoonni lama walitti daldalanii kan walitti ergan walgitu walmadaalutu irra jiraata jechaadha kana magaappii guddatu jira ka turkiitu garmalee caalaa gama Itoophiyaatiinis hojjetame oomishaalee warra turkii barbaadu san baa'inaan gara asitti erguudhaan daldala kana walitti dhiphisuun barbaachisaadha gama gargaarsaatiin illee Itoophiyaaf biyyoota deeggarsa hedduu godhan keessaa takka Turkiini dhaabbata tikaa jedhamu hin beektaa dhaabbata sadarkaa idil-addunyaatiitti gargaarsa kennu biyyoota adda addaa keessatti Itoophiyaa keessatti illee hojiilee misoomaa kan bishaanii kan barnootaa adda addaa keessatti bal'inaan hojjetaa walumaa galatti ija siyaasaatiin yoo laallamu Itoophiyaan Turkii waliin hojjechuun bu'aa olaanaa qaba Turkii biyyoota Ijiptiin morkan biyyoota Ijiptiin dura dhaabatan yeroo ammaan kana iddoowwan kana dura Ijiptii dhiibbaa olaanaa keessatti taasifta addunyaa arabaa keessatti bakka sanin raafudhataa jirtu Turkii yeroo ammaan kana akkuma reef jenne liibiyaa keessa harka naqattee jirti dhimma liibiyaa keessatti gahee olaanaa qabdi yeroo ammaan kana Turkii naannoo qaataarii yaadattaa qaataaritti biyyoonni ollaa sanitti argaman sa'uudiin faati qoqqobbii itti godhanii turanii deeggarsa Turkiitiin qoqqobbii san keessaa kabaate qaataari gama kaaniin ammoo gama sa'uudii fa'aan Ijiptiitu jira naannoo sanis yoo fudhatte akkasumas siiriyaa keessallee olaalte biyya siiriyaa keessattillee humna waraanaatiin hirmaattee gahee olaanaa gumaachaa jirtu dhiibbaa amma gama Ijiptiitiin jiru kana dandamachoo keessattillee Turkii waliin hojjechoon waltajjii idil-addunyaa irratti Itoophiyaadhaa fi bu'aa olaanaa qaba egaa wanti qondaaltonni biyyoota lamaanii sirna eebba embasii kanaa irratti kaasanillee gama aadaa gama barnootaa gama hundaanuu walitti dhufeenya jiru kana caalatti cimsinee sadarkaa olaanaatti ceesifna waan jedhu even miidiyaan Turkii Anadolu jedhamu
dubbihima ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaddar Diinaa Muftii haasofsiisee jira. Keessattuu waldiddaa Suudaanii waliin jiru kanaan wal qabatee gama Turkiitiin waldiddaa kana karaa nagaatiin araaraan fixuuf jaarsummaa dubbachuudhaaf gama Turkiitiin fedhii akka jiru wanti gamasiin ka'ee jira. Ambaasaddar Diinaa Muftii yoo jarri kana kaka'umsa kana fudhatanii itti galan hin barbaannaa Turkii biyya dubbii kana qalbii ilaaltee karaa sirriitiin fixuu dandeettu waan ta'eef waan jedhu kaasanii ammallee ministeerri Hajaa Alaa Turkii maal jedhanii shororkeessummaa ittisuudhaaf naannoo gaafa Afrikaatitti hojii Itoophiyaan hojjetaa jirtu ni deeggarra jedhanii Turkii Somaaliyaa keessaa buufata waraanaa ijaartee jirti. Somaaliyaa deebisanii ijaaruu keessaa gahee olaanaa gumaachaa jirti. Naannoo Moqdishoo kanatti jechaadha. Isa gara kaabaa jiru Somaaliilaandi jedhamu Ijiptootatu naannoo sanitti mooraa waraanaa ijaarrachuuf carraaqaa jiranii gara dakaa Turkii jirtu san Itoophiyaan illee nagaa eegsiftoota 1,000 lakkaa'aman bobbaaftee naannoo sanitti nagaa eegsisuudhaaf hojii hojjetaa jirtu ni beekama. Egaa gama kana kanaan yoo ilaallame walitti dhufeenyi kuni walitti dhufeenya biyyoota lamaaniifuu gahee olaanaa qabu jennee fudhachuu hin dandeenya Muusaa. Tariiti keessumattuu gama Itoophiyaatiin trade balance faana wanta kaaftee irratti wanta akka dabaluudhaa fi carraa baay'eetu gabaa baay'ee hedduutu jira Turkiin keessaa. Keessumattuu kallattii amma Itoophiyaan guddinaa fi guddina dinagdee si saffisiisuudhaaf qabatte industirii turizimii faana wal qabate biyya kana keessatti bu'aaleen aadaa duudhaan jiruuf jireenya uummata kana industirii turizimii keessatti gahee guddaa qaba. Kana ammas gabaa Turkii irrattis ta'ee barumsa ammayyaatiinis deeggaramuudhaan hojii oomisha industirii fiilmii kanneen keessas hayyoon Itoophiyaa namoota fedhii qaban kanneen keessa seenuu qabu. Fiilmii jedhaniitiin waan adda addaa kan waraabuu dhiyeessu malee jiruuf jireenya uummata kanaa seenaa biyya kanaa haala duudhaa uummata kanaa gara fiilmiittis jijjiiruudhaan oomishuudhaan muuxannoo akkanaa Turkii irraa argachuun danda'ama. Waa hedduudha. Kun lammii qaraatiin deema. Lammii kana hedduu qaraatiin deema. Waa hedduu tolchaatiin deema waan ta'eef kallattii kanaanis ilaallamuu ni danda'ama. Tariitii namootiin tokko tokko gara cimina amma walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Turkii kana bifa dalgaatiin qaamotiin ilaalan tokko tokkos hin dhabaman. Odeeffannoowwan dubbisu tokko tokko miidiyaalee adda addaa irraa akka agarsiisan jechaadha. Bulchiinsi pirezidaantii haroo Ameerikaa Joe Biden tibba kana tariitii Ijiptiitti meeshaa waraanaa gurguruun isaa ni yaadatama. Kana faana tariitii. Achiin Ameerikaan hoo Gibsi Ijiptiin faana taate asiin Turkoo Itoophiyaa faana taate maaltu ooma kan jedhu bifa shakkiitiin namootiin ilaalan tokko tokko jiru. Kanarratti tariiti xiinxaluun kan danda'amu Joe Biden nama cimaadha. Fageessanii kan ilaalanidha. Asiin dura balleessaa fi akkasumas rakkoolee adda addaa wal xaxaa pirezidaantiin duraanii akka feetee turanii Doonaald Tiraamp xaxaniitiin turan. Haxoon isaanii kan hiikaatiin jiru malee kallattiidhaan Ameerikaa wayitti amma kana dhukkuba koroonaatiinis waxalamtee dinagdee isaanii miidhames gara rakkoo biraatti geessuudhaaf ni deeman jedhameetiin nama yaadamu miti jechuudha Joe Biden. Tariitii yaadatu taanaan dhiyeenyummattuu gamtaan Awurooppaa Turkii irratti rakkoo qabiinsa mirga namummaatii fi akkasumas rakkoo keessoo irratti rizooleeshinii wayii qopheessuun isaas ni yaadatama. Gamtaa Awurooppaatiin keessumattuu haala gaariidhaan ilaallamaatiin hin jirtu Ijiptiin. Kanarraa ka'uudhaan bulchiinsi Joe Biden'is rakkoon qabiinsa mirga namummaatii fi haala waliigala mirga namootaa irratti xiyyeeffate irratti ejjennoo gamtaa Awurooppaa kan haala ni qabatan jedhameetiin hin yaadamu jechuudha. Maaliidhaa fi kana asirratti xiinxaluun kan danda'amu ejjennoo mirga namummaa irratti Ameerikaan mudhiftuu fi akkasumas yeroo kamiyyuu taanaan jechuudha fedhii fi faayidaa isaanii faana gamtaan Awurooppaa mudhisan addunyaa iddoo adda addaatti tokkuma gargar baaniitiin hin beekan jechuudha. Kanaaf meeshaa waraanaa bitachuun daangeffameetii fi Ameerikaan ka Ijibtiitti gurgurtee naannoo galaana diimaa gara gubbaatiin naannoo sanitti eeguudhaa fi akkasumas nageenya keenya mirkaneeffadhattee achirraa bittee kallattii biraatiif oolchuu akka hin dandeenyes kana faana akeekkachiisni kennamuu fi hin danda'a mala. Kanaaf
shakin namootin intaltoo tokko tokko kallattii biraatiin yaadani turkii gara nuu dhufte ameerikaan gara san hoo gargaarte maal ta'enna kan jiran ani hammana ulfinna waan kaasoo inatti hin fakkaatu jechuudha haala addunyaa sirriitti intaluu dhabuurraa haala siyaasa addunyaatii fi qabatama addunyaan keessa jirtu gadi fageenyaan xiinxaluu dhabuurraa shakkii ka'uu jechuu dandeenya kanumaan tarittiyaan dabaltoo jiraachuu baate kanumaan kallattiidhaan gara dhimma keenna sadaffaatti hoocinoo Muktaar. Tole siyaasaa keessatti wanti guddaan waliin dubbachuu bu'aa ofii eegsisanii waan qaamni sun barbaadullee haga danda'ame guutaa waliin hojjetaa waliin deemuudha jecha kanaaf Itoophiyaan jijjiirama siyaasaa amma Ameerikaa keessatti dhufe kana. Haala jiru gama siyaasaatiin karoorri guddaan akka jiru gama ministeera dhimma alaatii hojiilee hojjetaman akka jiran yeroo garaagaraatti ibsamaa turee jira karaa saniin bu'aan Itoophiyaa hin hanqataa rakkoon hin jiraata jedhamee hin yaadamu gama Turkiitiin ammoo Turkii fi Ameerikaan neetoo dhaabbata neetoo jedhamu dhaabbata tokko keessa jiranii warra gamtaa tokko keessa waliin socho'anii garaagarummaan guddaan waldiddaan guddaan hin uumama jedhamee hin yaadamu hundumaafuu hujii. Dippiloomaasii hojjetamu irratti hundaa'a wanni baay'ee nama sodaachisu hin jiru jechuun ni danda'ama dhimmi keenna xumuraa fi qabanne qophii Sona Miidiyaalee keenna har'aatiin dhimmi dhuma irratti qabanne dhimma Yamaniin wal qabatee jiru Yaman keessatti gareen finqilaa mootummaa jiddugaleessaa fonqolchuudhaaf hojjetaa jiru garee Huutii jedhamu gareen kun bara 2014 mootummaa jiddugaleessaa irratti weerara labsee magaalaa guddittii sanaa to'atee magaalotuma gara biraallee baay'ee isaanii to'achuun isaanii yaadatama. Garee kana mootummaan Saudii garee gamtaa biyyoota jiddugalaa baay'ee isaanii hundeessuudhaan gamtaa kanaan garee kana duubatti deebisee jira yeroo ammaan kana waggoota jahan darbaniif jechuun ni danda'ama waraana olaanaatu jira gama Ameerikaatiin imaammanni bara Tiraampii hordofame maal inni garee kana shoroor keessa jennee farrajnee qoqqobbii garaagaraa itti gooneetiin gareen kun injifatamee Yaman keessa nageenyi ni dhufa karaa jedhu hojjetaa turan Tiraampii amma warri Baayden ergasii dhufan ammoo karaan kun nun baasu garee kana gara mariitti finnee gara nagaatti finneetiin waliin hojjennee naga buusna waan jedhu filatanii jiranii shoroor keessummaadhaa fi warri Tiraampii gara aangoo isaa xumurarra gaafa geettu garee kana shoroor keessaa jedhee ka farraje guyyaa 49 liistii shoroor keessaa irra ture jechaadha gareen kunniin Baayden gara aangootitti dhufee torban darbe keessa liistii san keessaa garee kana baasee jira garee kana waliin harka lafa jalaatii hojjetaa jirra. Karaa nagaatiin rakkoo Yamanii hin furra waan jedhu miidiyaaleen bal'inaan keessattuu Aljaziiraan BBC'n CNN faati bal'inaan kan gabaasaa turan Yamanii waan ilaallatu torban darbe keessa Muusaa. Seenaan ka'umsa amma hammeenya Yamanii kana waan tokko tokko hordoftoota qophii kanatti fi eeruudhaaf yaadachiisuudhaaf duubaa duuboon isaa bara 1990 akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaatti bara 1990 gara jalqabaa keessatti sochii dargaggootaatiin kan eegalame gara kaaba Yamaniitti jechaadha. Achiin booda keessumattuu hammeenya hamaa keessa hin ta'in Yaman jechuudha. Bara 2011-2012 bifoon raaksaatiin sochii adda addaatu ture Yamaniin keessa pirezidaantii yeroo san biyyattii bulchaatiin turan bifoon raaksaatiin sochiin ka'e kun Ali Abdullah Saalah kan jedhaman gara waggoota 33 olii fi Yamaniin bulchaa pirezidaantii turaniidha. Isaan aangoo irraa sochii isaanii kan dhaabeedha sochiin bifoon raaksaatiin achitti ka'eetiin hin ture. Kun kaati kaafte keessumattuu Huziin. Iraaniffaa deeggaramne ittiin yaadamu akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaattiin bara 2014 eegalee sochii hammeenyaa waraana waliigalaatti akka Yaman seentu taasisuu isaati. Ragaan Aljaziiraa irraa akkasumas madda odeeffannoo kanneen BBC farraa dubbise kan ifoomsu Yaman gara waraana waliigalaatti seenuu kan dandeette baratamaa dheerte 2014 akka lakkoofsa Awurooppaanotaatti hanga magaalaa sanaatti to'achuu erga gaaniin booddeedha Yaman hammeenya hamaa keessa hin ta'e rakkoo hedduu fi kan saaxilamte kan jedhuudha. Keessumattuu sochii kanaan keessatti turtii waggaa tokkootiin egaa hojii sanaa to'ateetiin booda jechuudha. Saawudii Arabiyaan bara 2015 xiyyaaraan haleeluu jalqabde qabiyyee
huzi kan jechuudhaan adeelan xiyyaara Saudi Arabia kunis sochii huzi kana dhaabu hin dandeenye miidhaa hedduu fi akkasumas namooti nagaan baay'een miidhamaniiti hin jiru ragaaleen akka hubachiisutti ragaan dubbise kan biroo keessumattuu waraana keessumattuu gootiiwwan jaan darbaniif yemanii keessatti tuufeetiin waraanamaatiin tureeni. Namootiin gara 1,100 olii lubbuu isaanii galaafatamuu isaati ragaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ifoomse kanas aljaziiratu gabaase BBC'nis gabaaseetiin jira gara websaayitii isaaniitiin jechuudha. Namootiin 1,100 olii jechuun xiqqaaraa miti. Wayitii ammaa kana Yaman keessumattuu uummata biyyattii jiran keessa gara 180 kan ta'u gargaarsa eeggatu harka warra gargaartota eeggatu kun uummata miiloona 30 keessaa jechuudha. Kunis ragaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti. Gargaarsaa fi uummanni biyyattii 180 saaxilamu jechuun hammeenyi waraana kanaa hammam akka ta'e kan ifoomsu ta'uusaati kaa Mukhtaar ragaalee irraa hubachuun akka danda'amutti. Yeroon keenyas deemaatiin jira waan ta'eef wanti gabaabsitee dabalattu hoo jiraatetti dabalte gara goolabbiittoo deemne. Tole wama muraasa daballee goolabnaa. Egaa amma warri Baayidenii bulchiinsi Baayidenii kallattii haara waan dhufe hooggantoonni kana dura turan kan Ameerikaa humnaan Saudii gargaaraa jiru loltummaadhaan dirree waraanaa irratti meeshaa waraanaa dhiyeessuudhaan ragaa basaasaa kennuudhaan dhimma garaa garaatiin gargaaraa turaniiru amma kanan dhaabna jedhan warri Baayidenii hin dhaabna kana. Deeggarsa Saudiif goonu kanas meeshaalee waraanaa Saudii gurguruu heennas keessa deebinee ilaalla jedhanii karaa kaanii warra Huutii waliin hin mari'anna jedhanii kun garuu rakkoo Yamanii furaa laata waan jedhu BBC fi Aljaziiraan barreessanii jiru. Rakkoon isaa maaliin rakkoo Yamanii rakkoo mootummaa amma biyya bulchaa jiru mootummaa Abdurrabbuu Mansuur Haadii fi garee Huutii qofa miti jedhan. Gama mootummaatiin warra Saudiittu jira gama Huutiitiin ammoo Iraanotatu jiranii wallola jarri kun harka lafa jalaatiin wallolan jechaadha. Rakkoon kunin ulfaataa waan ta'eef rakkoon kun Iraanii walqabataa rakkoo Iraaniis gama kaan amma warra Ameerikaa furuu barbaada warra Baayidenii kun Ameerikaa waliin waliigaltee niikuleeraa kana dura bara Obaamaa taasifame isa deebifnee hojiirra oolchina jedhaa jiranii sansaniis hiikuu gaafataa jedhan. Isa hiikuuf ammallee rakkoon jiru maal inni gama Iraanotaatiin Iraanonni dura qoqqobbiinarraa ka'uu qabaa jedhaa jirti. Ameerikaanonni ammoo qoqqobbii osoo hin kaafne jalqaba Iraan akkaataa waliigaltee kana dura gooneetti yoo hin deebine qoqqobbii kaasuu hin rakkanna jedhanii. Sanis ta'u dhimmi niikuleera Iraanii dhimma Israa'eliin laallatu Israa'eloonni hin aleella jedhaa jiru. Waliin dhufeenna amma Ameerikaa fi Iraan godhaa jiran kana hin barbaadani humnaan deemne meeshaalee waraanaa isaanii kana barbadeessina waan jedhu kaasaa jiranii. Hundumaafuu gareen Baayidenii kuni warra Saudii lash godhanii warra Iraanotaatiin waliigaluu warroota toora san jiran akka Huutii fa'aan waliigaluuf yaaluun kunniin siyaasaa jiddugala baha jijjiiruu danda'a warri jedhan jiran amma Aljaziiraan akka gabaasetti. Egaa hordoftoota keenna qophii Sona Miidiyaalee hadhaatiif dhimmootiin qabannee haala kana fakkaatanii kanniin isin dhiyeessaa turre torban ammoo dhimmoota gara biraa qabannee dhihaannaa dhimmoota kana qindeessinee dhiyeessuudhaan isin duukaa turre ani Mukhtaar Huseen. Anis Muusaa Huseeni. Haga torbanitti ogeeyyii teeknikaa istuudiyoo keenna waliin nagaan nuuf turaa isiniin jenna.